Waaqayyo isin yaa baay'atu firoon kee jirtu fayyuma nagaa keessatti akkam jirtu isin jirtu nagaadha. Ani jira obboleettiin keessan galata Waaqayyo. Baga jiraattanii yeroo tokko tokko bu'aa koo isinitti agarsiisa yoon jedhee ati dhugaa Waaqayyo hojii harkaa hin dandeessu waan qabdu naan jettu akka waan ani otoo niqiin itti bisheeffadhe akka waan ani otoo niqiin uffadhe warri isin goggodhu tokko tokko ani bu'aa qaba uffata miicaa oolee miicaa oolee amma immoo maalitti darbee aduun dhiinaan mi'a dhiquutti darbee kanaafuu sararamee jira uffati miicaa oolee kottaa isiniin jedha har'aa meeshaa dhiquu na gargaara uffata miicuu na gargaara. Baga jiraatanii like subscribe share godhaa duwiti godhaa tap tap godhaa warri tap tapii godhaa tap tap godhaa kottaa buna isinii danfisa. Tap tap godhaa achumarraa. Commentii bareedduu ishee achumaan barreessa. Commentii bareedduu ishee kan ijoo. Commentii qonniyyaa ishee kanarraa naa barreessaa isiniin jedha. Akkana kaa jiruun biyya keenya argitanii. Inni akka mana madaamii dhaabatanii dhiqan hin jiru kaa. Duddaa haadha namaa kutaa kun asitti ilaala gad jettanii fixxuu. Saamunaan immoo turan dhiqaa oole isinii gale. Adaraa kana narrabsine. Dhugaa dubbachuudhaaf saamunaan dhiqeen as keessatti naqadhee deeme. Asumarraanii saamunaadhaan dhiqeera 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 dhugaa kanan dadhabe. Wayyoo dugda koo wayyoo dugda koo. Har'a maal fakkaadhee jira kana argitan booda akkanaa viidiyoo waraabee argitanii beektu. Har'a baala gachuu kootee argitanii. Kunoo warri naa gammaddan bishaan illee gashadheen jira. Fataa jedheen jira. Warri naa gammaddan naa gammadaa. Warri na arrabsitan na arrabsaa maal galchee. Ani garuu isiniin jaalladhaa like godhaa. Share godhaa duet godhaa tap tap godhaa mi ችግር tap tapina naaf hin malu. Bishaan sanitti iyyaa jirtu qeefuudha malee. Dhugaa Waaqayyo akkanta dugda nama dhukkubsa jiru biyya keessaa argitanii. Itoo mana madaamichoo ta'eeti dhaabbattanii dhiquu dhaabbattanii maashiniitti uffata gannattanii biraa deebitu jechuudha. Mana madaamichoo otoo ta'e. Kun immoo saree yeroo mana keessanii ilaala yeroo mana keessanitti galta waan sin eeggatu. Biddeen tolchuu sin eeggata, waxii waxuu sin eeggata. Mi'a dhiquun sin eeggata, algaa afuun sin eeggata. Hojii damoosa hin qabne. Hojii damoosa hin qabne hojjenna hojii biyya keessa. Damoosa hin qabu siniin jira. Otoo mana madaamii ta'e illee dhaabbatanii hojjettu. Otoo achi ta'e illee dhaabbatanii hojjettu waan hundumaa. Gadi hin jettanii dhugaa dubbachuufi. Kun takka uffata miiccuu, takka mi'a dhiquu, takka mana bareechuu. Kanumaan immoo ganaan maal godha? Dhugaa isiniin jedha. Kanumaan immoo ganaan shower gala. Dadhabeen jiraayyuu garuu. Kanumaanuu ganaan galaa jechuudha. Uff yaada. Maala maala maal dugda nama dhukkuba. Maal dugdi nama dhukkuba. Uffata miiccee fite seetanii dhugaa. Miiccee finnee baay'ee naafee jira. Isinitti agarsiisa qaa. Nammoon arrabsinaa yaada kee miiccattaan hubattee jettanii. Uff kun zabazabamee jira dhugaa Waaqayyo. Achumaan gidduudhaan mi'a dhiquu goree. Achumaan kana miiccaan oolee beelaa kunoo as jira. Wayyoo dhukku wayyoo dhukku wayyoo dhukku. Argitanii? Manni kiyya immoo argitaniittu silaa kana. Argitanii kan hunduma miichaa olii duddaadha godhe cittee jirti lola. Nama na gargaaru nabe. Nama na gargaaru nabe isinin jaalladha. Itoophiyaan keessa waan ishee fakkaattu argitanii goodaan akkatti hin bareeddu. ደስ ደስ እያለ ነው። በጣም ደስ እያለ እና dadhabe dhugaa akkana na godhaaru. Amma booda akkana akkana na godha. Miicee aman xumureeffata. Ganaa miicee xumura. Silaallee nama wayiin ittiin eegadee yaade zafazafeen jira ture. Bakka akkuma jammaretti nuti xumura malee nama karaarraa deemee dhufu uffata miicaa na gargaaree gana rabshaatti kaasa hin ta'uun barbaachisu. Kanaafuu naan jedha kan ta'e. Kanaafuu hojiin biyya keessaa waan ishiin nama gootu ilaalaa dhugaa waaqayyo qalbii isinillee hin qalladdu. Carqee miiccitu, biddeen gootu, mi'a dhiqxu, mana qulqulleessitu, algaa otoo mana madaamii ta'e illee dammoo isa qaba. Wayyoo wayyoo jettuun kaammu wayyoo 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 wayyoo. Amma gaafota zafazafeen ga'aa baasa malee maa gochuu hin danda'u hin tursiisu. Namaan hin eegu kana caalasi. Nama waan jedhu jaarsukkaadha. Mi'a kiyya jalaan fudhadhaa naaf haa goggogu. Sinii gale. Sinii gale. Sinii gale. Sinii galee kun uffannas gabaa zafazafame. Yeroo tokko tokko dhugaa dubbachuuf doojii wayya. Maaliif beektu? Bakka. Madaamii koo miila ishii dhiqee fi giiftii kiyya abiiftii kiyya. Inshaallah jedhini. Inshaallah mamaa koo inshaallah jedhee waan ishiin na ajajje. Waan ishiin na ajajje hundumaa. Inshaallah mamma jechaani. Wajjin jiraachuu wayyaa. Biyya keessa taa'ee. Dhumaa waan biddeen bichaa sirriitti agarsiisuu otoo hin taane biddeen koo yaada booda sirriitti agarsiisa malee hojii waan nama godhu isin hin agarre. Hojii mana keessa hojjetaa oolan dhugaa dubbachuuf baay'ee ulfaata. Baay'ee ulfaata isiniin jedha saamunaa itti godhee zafazzafe garuu hojii isaanii nyaatan warra saamunaa kana gurguran. Waan tokko foolii qabu waan tokko isiniin jedha. Saamunaa barakinaan zafazzafe jarkii kana waan tokko. Kanaaf isiniin jedha babbareedota kiyya. Kanaafuu waanuma nyaataa bichaa nutti agarsiisti jedhina kottaa akkanatti dugdi keessa cita uffata faa miicaa. Mana kee hojjedha. Warra mana bitachuu barbaadan namni mana gurguratu hin jira. Duwwaa 9 34 44 58 87 irratti teelegiraamii yoo barbaadan himoo okkee. Eshi na dubbisa. Warra baajajii bitachuu barbaadan sisallee yeroo biraa isinitti immoo barbaadeen jira garuu. Hayi yeroo tokko tokko waan amantaa oolee waanuma nyaataa bichaa hojjedhu akka isinitti fakkaanneef kan isinitti agarsiisuu dhufe malee dhugaa dubbachuufi. Dadhabeen jirasi. Isinan jaalladhasi. Maaliif mana madaamii koo taa'ee? Uffata kassaaraatti naqee qalladhu. Waan hundumaa meeshaa dhaabbadhee wanni qee. Wayyoo haadha koo. Mana madaamiyyee naa wayyaa akkasii manna. Akkanatti innaan dadhabe sin jalaa aduu maal isinitti fakkaata? Maal isinitti fakkaata? Kunoo kun kun ifaan hin jira malee ani nyaata bichaa hin hojjedhu. Kana faallee hin irraanfatinaa galtanii akka hojjettan mi'a dhiquu maal jechuu. Sinii galee? Mana galchullaa uffata qulqulluu qulqulluu baasee biteera immoo yaa'u. Fooxaadhuma shaaworiitii dhugaa dubbachuufi fooxaa maranii inni dhiqadhu ittiin qoorfadhu qoorfadhudha malee kuni bijaa'ota itti yaadan keetti gate. Kuni kunillee hin jira hojiin sinii galee kuni kunillee hin jira. In hojjettu kana kanallee galtanii hin irraanfatinaa. Akkuma ammaa dugdaan hojjettanii dhaabbattanii waan barbaadan hojjettanii. Dugda qottanii jettanii firaashii irratti of darbattan sana se'inaa. Soba inni hin jiru. Inni hin jiru biyya galla. Ani innaan galee maasinitti bu'e. Uffata sarkaan namni calee yaadne tokko. Waan kamiyyuu hundumaa hunan guuttadhee sidditti godhee koshiinaa sidditti godhadheen dhaabbadhee hojjedhan se'e akkuma mana badaa miti meeshaa dhiqan se'e. Yeroon achi jiru jechuudha. Ammas immoo maqaa Waaqayyootiin birumaa nan ga'a. Homaa miti, Waaqayyo fayyaa naa kenninaan. Nan guuttadha yaada. Akkas namatti fakkaata dhugaadha, yeroo achi jiranii waan uumamaa galanii gadi jedhanii hojjetan namatti fakkaatu. Isinii galee soba sobadha, inuma hojjetamannaa galan. Mee amma saamunaatti godhe, duraan saamunaatti godhe zabazara. Waan tokko barakinaallee qaba dhugaa dubbachuuf bishaan kun. Ennaa amma kana isiniin jedhaa, hojii kana kanallee hin dagatiin agaltanii hojjettu. Like godhaa, tap godhaa, share godhaa. Kunillee akkasin eeggatu, daa'ima siin dhiibdu garaatti sirrakkifti. Kanallee miicitu, mi'allee inni ammasii kaatanii shower galtu wayya isaatiin nan miira bakka. Miira dhugaa dubbachuudhaafi. Oduus baay'iseen jira argeera. Akkas gaa. Anis akkuma isin amma achi jirtan tan guuttadha waan hundumaan se'ee. Birriin seexana waan nama harkaa dhumtu namatti fakkaattu. Egaa waan hundumaatti sirriitti godheen guuttadha see birriin hojjedhe. Garuu manarraa nafuu naan hin jettu. Manarraa hin hafuanii. Ayii, nan gowwoome dhugaa dubbachuudhaaf. Otoon gara baachuu baadhee deebi'ee jiraadha. Ayii, nan jarjare miti, nan jarjare dhugaa. Yoon amma laalee jedhumu yaa ol salaasinnaa akkuma Macaafni Qulqulluu jedhu dubartiin innaa ciniinsifattu ciniinsuu ishiin irraanfatti jedha. Maaliif isin hin jedhe beektu? Yeroo achi jirru kootii soorsaan godhinatti qorrare. Yeroo achi jirru yooman biyya kootti galan hojjedhu jennee gaggamna jechuudha. Yeroo achi jirru. Garuu amma wallaalee jedhu otoon galuu baadhee irradhe, dhugaa Waaqayyo otoon takka hojjedhee raadhe. Galee immoo maal adabadhee ciisee otoon deebi'ee hojii hojjedhee raadhe jechuudha. Yaa waan mana kee hafee guuttachuudhaaf. Egaa Waaqayyoof galannaa ta'u, homaa miti. Sinan jaalladha. I love you so much. Ciao. Egaan tura. Viidiyoo kana like godha. Biyyaan soo xiqqaate. Namni 5 like godha, 500 siniin hin jedhu. Gadi yaaddu naan hin jedhu, naan gadi yaadu sintu gadi nama qaba. Nama arrabsitu. Sin jaallanna. Ciao, nagaan tura.